Laal waan. Yaa ilmi namaa kun numa kijiba. Ani eegaan dalagaa rafis bira deemee. Haasanii miti waan nama lolchisaa qabdi. Ati Waan nama lolchisaa deemte kaa. Maal nama lolchifne maqaan na duuba deemu jira bara. Amma waan jaa'u namni Uzeefaa fi Roobaa wajjii qabamanii jaan. Naa gadi wajjin qabamne. Majiraa keessa walitti dhufne malee wajjii qabamne. Anaa fete moo. Eegam ijoo biraan dhaqee ta'e Awwa kijiba kanaa kana dhiisish. Waa si Maaliinuu maaliin garan didi. Fagaatos yoo. Bar maallaqa fi maallaqa isiidhaa samii haaseentu. Waan itti hafiddu. Nuti amma yoo Isaan na ajaa'ibsiisu wajjin qabamne guyyaa tokko wajjin qabamne bakka takka nu fuudhanii. Anas bira deeme. Naaf hojii qabamne sira. Daafoo Roobaa. Awwa akkanumatti hin mi'ate oo gurbaan kun anuma aarsa walla. Sadii miti. Amma darbar wanti si mucaan jirtuu fi wanti roobaan Ani waliin qofa dhufte. biraan taa'u. La sadii miti. Garuu immoo ati waan kijibarra keessa kana Kijibaa miti waan dhugaati. Waan nurraa hojii. Waay. Daafoo. Lola maaltu Lola maaltu fidee maaltu fidee? Uzee gattaa'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii namaa arran tana piraankii ajaa'ibaa tan isin raajii nama ta'u tana nama isin beektan, nama isin jaalattan Entertainmentii kajaamu. Uzee Entertainmentii kajaamu irratti qabannee isinii dhufne irratti dawwallee innis dhufu jiraani. Piraankii ajaa'ibaa tana qabannee isinii dhufne isaas irratti dawwallee yaamu jirra, as deemu jira, walumaan daawwanna. Uzee Hanga piraankii addaa irratti dalaguu yaane ta'e inni firaa qabne namaatu akkana sii mataa maal maal jennee ati maallaqa namaati maa baafataa jenneetiti irratti dalaguu yaana ta'a addaati miishine walumaan ilaalla. Liqitti shaan irraa godhuun dagatina akka. Hordoftoota keenya. Akkasitti amma baallamnee fi har'a wajji oollaa wajji qamaanaa wajji fataa jenneeti har'a afeerree jechuudha. Inni as deemu jira, afeerameeti as deemu jira sanumaafuu. Uzee Entertainmentii har'aan tan akka ajaa'ibatti akka nu hojii qabdan akka isin hojii qabdan hordoftoota keenya ni jiraame. Akkasitti hordoftoota keenya isa wajji qamaanaa wajji oollaa jenneeniiti afeerree yaamnee dhufu jira jechuudha. Sanumaafuu har'aan tan akka isin nu jajjabeessitan, akka subscribe gootanii, waan like gootanii, share gootanii, waan kana hundaan nu jajjabeessitan. Har'a akka ajaa'iba buuchinaan, har'a Uzee akka ajaa'iba buuchinaan ni qamaanneeti kateenyee gujiraani gisee ni qamaatiif dhufee jechuudha. Baasa addaa itti baasu yaana isin subscribe, like minaamin tuttuquun dagatinaadha. Har'a waliin haa ilaallu fataa jenneeti. Kaameeraa bakka takka hayyadheetitti qopheeffadheetiin jaayisa godhadhee jira. Har'a akka ajaa'iba waliin qabu qabna, walumaan haa laallu. Hiqawwan akka ajaa'ibati. Hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya, kunoo kaameeraa asiin kaayyadhee Uzeefaan dhufu jira, waliin laalla, dhufu jira, amma as kee jira, akkasii walumaan eena. Salaam alaikum qeerroo. Uzee Entertainmentii. Nagaan ooltanii. Nagaa. Biroo kiyya. Ah. Nagaa. Baga nagaan. Jirta. Jirra, alhamdulillah. Awwa maal akka turuun nati magaalaa keessa. Gurbaa kiyya ilaala, aduun niin oowweettee. Aduun magaalaa tana keessa wala hafna gootee xindafe. Uummanni isinumaan ofa goora fudhu ni yeroo. Gandaraa baanii beekaa har'aan tana dhimma har'aan tana yaanu kana dhimma jabaadhaa jedha. Dhimma jabaa si barbaadu jira. Mirqaana tolfataniiti. Kanaa jennee takka walii yaane. Dhimmi har'a jabaa, dhimma jabaa qabannee dhufne, dhimmi jabaa nuti Akkam? qabna. Akkam silaa har'a mirqaanii? Gurbaa kiyya. Ammaan laal. Eegaan dhufe jimaa fardiinatti wallah. Allah oo jimaa kana karaa mataa dhiiga. Arree dhimma jabaa si barbaanne, dhimma kana nuuf ni tilmaamta. Gaafii mirqaannee ta'e galla kaawwe. Yaa dhimma Namni dhufeen. Ammoo la ammoo ofirraa xumurreetu mata goon. Wannan Uzee kiyya. gisee siin jiru dhimma jabaa gisee naa taate gisee dhimma jabaa siin nyaan waa'ee kaameeraa editingii fa'aa ol nu qixeessu fakkaata. Har'a dhimma sanii miti. Jechuun mirqaannee ka namni haasawa malee akkanumatti ammumaan tanaa ol seenee adeero wayi. Magaalaa aduu guutuu kana keessa buugan dargannee hamtan. La. Magaalaa keessaan dhufee, Aayisa siin dhufee. Osoo hin xuynetti Namni gisee dhimmi mirqaanee fardiidha ta'uu beekte, dhimma fardiidha, maaliif dhimma. Gaafii nurraa qabi kaawwe. La. Sanii miti, namni gisee mirqaanee laa dhaabadhu, namni gisee mirqaanee wal aarsa. Yoo mirqaante maatiin ni furatta numa kana hojii dhimmi dandeettii waliin mufachuurra amma suutii wal gaafannee dhuma. Yoo waan jiraa yoo taate ni himte, yoo waan jiraa hin taates naguma adda baasa. Muudiin qabatan naan ta'a. La ammas dhimmi jabaa, dhimma jabaa siif himna bar, hatattamutti atis dhiiroo maalii jettee itti dhinqatta booda. Waan jechuun bilbilaan na dararuu keessan nan beeka. Dhimmaaf seera barbaannaa jetta. Dhimma san ittiin cinqamne jecha dafnee hatattamaan dhimma kana akka ofirraa xumurruuf atis nagaan teessee akkan wajjin mirqaanteen hojjefataa jettu barbaanne biroo. Abshir tayyu maa mushkila. Beektaa, dhimmi kun dhimma biraatii miti. Dhimma jabaa, dhimmi jabaa nuti si qabanne kana mumkin atis beekuu dandeessa. Dhimma kana ni beekta jeetii yaada. Beeku laa. Anaa tokko si maal arge mucayyoo teenya takkaatu warra facaatuuti. Ani illee obboleessii ta'e yoo saayiba obboleessa bilbiltee obboleessi illee nutti hime. Akkana Huzeefaa Suuditti wal beenaa jette haa okkee Suudii wal beektan hin jaan. Caatoti. Warra fiyaatiti. Haa yaa'u. Warra fiyaata hojii wal beektan jiru. Ijoollee dhiiraa malee dhalaan beeku. Yaada dumme. Nama ammaa dura wal bira dhuftanii ni turtan akkanatti. Ani immoo. Mungkin Suudii immoo. Torbee tokko moo akkana waan wajji Hojii turee keessan nama- fakkaatu. Laaboo nama an Suudii eegaan nama takka wajjin wal bira hin dhufne. Akka dhageenyetti nuti Na biraa qaban. Torbaan tokko moo kana wajji ijaazaa buufattee isiisanii wajjin Ana moo. mana kireeffattanii wajji turtan. Ni kan godhata isaa. Dhuga akkana jechuun kaa nuti si osoo nuti Bas isinis akkuma warra ganda keenyaa kana fudhattanii La, kana akka ganda keenyaatti nuti amma himataa jechuun akkaataa isaan ittiin nutti dhufanii nutti himatan Saahiba akkaataa nuti keessanii dhageenye saahiba keessanii isin dhagayaa yaada nuun jiruufin tanaaf jecha isin dhufne. Tanaaf jecha arraan tanaaf isin Amma dheengadda giseen hin dhufe. Kun magaalaa keessatti Uzeefaan osoo hin dalaganne osoo inni fi riyaa taa'u achi maarree ta'ee akkanatti osoo maal juu qabamee jira. Kalaas namni giseen ol deemeeti isin. Walaa an sodaa tanaatiif na dhaggeeffadhu. An sodaa tanaatiif jechuun magaalaa kan dalagaan naa dhufte. Wallahi deemee baduu dhaqee baduu keessaa qabame wallahi. Namni keenya yoo magaalaa hin dalagattu siin jaa. Ilmi namaa Amma waan magaalaa namaan bakka kan ilmi namaa waan namaan hin jenne hin qabu garuu gin ta'ee dhimmi kun dhimma Amma mucaan kun kaasuu amma mucaan kun farditti farditti ija booyaatiin. Anaa usaa hojii bulee. Yaa na dhaggeeffadhu. Anaa fi hojii bulee ta'oo. Na dhaggeeffadhu laala. Na biraa bee. Laala na dhaggeeffadhu. Anaa biraa bee. Maal jaanne beekta amma eegaan an dhufeen waa hedduu naan jaan amma. Kun maal jaa Uzeefaa miciyoo takkaatu asii geeffatee jaa. Ummaatii cufatti himan kana. Kaan amma Uzeefaa miciyoon tokko maal gootee akkas gootee dhaabbata kan eegaan asii deemee jechuudha dhalumaa wajjin walumaa quban qabuun. Aduu sirra keessa waan. Asii deemnee mucaa tokko wal barreetu karaa kanatti isa awaalaan irraa kafalee. Waan sun jette jettee miti yeroo waan nu haaddu miti. Waan jiraatiru. Mucaan direct nutti dawwaltee nutti himatti. Saahiba keessan jechuun nuti himte Huzeefaa fi. Magaalaa hojii buutee miyyoo nama maallaqaa nyaattee Amala achi dhiistee biraa deemte. laala amma sanii miti Maal irraa nyaattee ijaazaa buutee? sanii miti ijaazaa wajji ture wal janaa jennu turreet yommuu wajji janaa jennu san jette mucaa tokko haruma ganda isaanii roobaa ja'aniitu wajji turee jette inni sunuu dubbii sun keessa quban qabaanaan jetti ammoo garuu gin anaa buusee deebee ka'ee biqalaayii waa nu bita dukkaana dhaqeeti nu waa nu bita je'ee gabbee waa hundaa'u boorsa mootummaan achitti dhufnaan boorsaa kiyya yookaan wantaa keessaa maallaqa jette. Ana moo? Riyaala 10,000. Mucaan Riyaala feemasaa 10,000. Laa ilaaha Riyaala 10,000. kabajeetti dhiyaadheete feemasaa mucaan kun Wallaahi rabbi laal. Ani qabriin tii alaal wallaahi maal jeen isin kan ani uummata akka kalaa kalaa takkaa jiru hin Akka inni waliin taate ishiin ta'e walee andis. Laa isii miti. Jechuun ammoo isiin Obboleessi ni jiraami. Obboleessi bar nama dila kanarra nu jettu nuti kun saahiba isaa jimi. Sagamataa na dhageessa. Saahiba keenya Nama namni- dubbate dubbiin osoo waliin baane. Akkasii mira dhageeffadhu haari. Hin baanneeti. Gurbaan kun nama beekamaati qoshollee jennee. Paablikii miti na dhageeffadhu ani amma maqaa kiyya nan jaaladha bara. Ni jaalatte. Maqaa wallaahi ani maqaa kiyya waan hin eeguun qabu. Ani waan feete bas maqaa maatii kiyyaatti maqaa kiyya waan hin eeguun qabu. Mee ani Uzeefaatu deemee ijaazaa dhalaa bu'ee maallaqa jalaa fuudhee deema. Ani Uzeefaa. Mootummaan akka jettutti mootummaan guudhufee mootummaan anaa biqaala gabbee wayin bitee jee ugusaniif akkatti haqaraataan bitadhe jee gabbee dhufee inni Kan ugusa isin mootummaan maamulli itti seennaan Manumaan nuti eessatti kan isaa qabnu Hawwaatan isin achi jirru achi jirru nuti Waan akka duuba kam gootarree akka isin jiru. Maaliif nuti nu obboleettii dhalaa ni qabna. Uummata kana lafa. Nuti obboleettii dhalaa ni qabna waan ta'eef obboleettiin tantee akkana jettee yeroo dhuftee dhimma tokko sitti himattu akkamitti cal jettee fudhattee cal jettee nuti kun saahiba keetii bar si Jechuun jaalanna. amma isin sirraa dhugaara sila akkanni. Akkanni waan dhugaati waan sobaatan maaltu jira jettee Egaa nama natti nuti saahiba keenya inni akka ittiin eeguu. Walabanna maaliif isaanis isin jaalatan Wallaahi billaahi ragaa san fida waan feetan fida. Dhiisu nuti amma wanti minti saahiba keenya jennee. Hayyee isin maal Osoo dubbiin Amantiin nu arabii jiraadha manii. Bakka. Waan si taphii jiru isiin dhugaadha. Taphaa miti. Uuma feetee yoo taate ani amma fakkeenya maqaa kiyya jaaladha bara. Ani suudii dhaqee nama takka wajjin waliin hin barreen. Ani ijaazaa fi jinnii maarree mana. Maqaa keessa ilaa jaalatte maa kusin jaalatte. Aayidis roobaa isaaf jedhan rabbii nagaa naaf fituuti. Na biraa akkana namni yaame kutee maaliif jaa? Barri roobaa biraa deeme anaa roobaa biraa deeme. Rooba Dhalaa bira moo? Isee osoo isii janaa jennu jiruuti guyyi tokko akka naa dhaqeetiin dhufaa naan jeetii na biraa deeme ammoo sanbichaa quban hin qaba ammoo ta biraa quban qabu eegasii booda eega na biraa deeme qabamee isaatiin dhagee Ani moo? isaa jaa Anaaf roobaa wajji qabamnee bara. Akka inni nuun juutti Amma mana hidhaa waliin dhufne. Mana hidhaa waliin dhufne mana hidhaa waliin Yaa dhufne rabbii kiyya. Khalaas dhiisa bas haa taatu. Mana hidhaa waliin dhufne Haa taatu. Garuu ati dhis sanumaa san jiru si jaalannaa simti saahiba keeti dirqama maaliif Wanni inni isin- namaa kun abbaa fedhe ta'e nama Yaa balleessa. akhi namaa haa ta'u ree waan hin fuudhin akkamiin godha. Maaliif nama kana wal jaalattan garuu erga wal jaalattanii waliin dhuftan. Haqa sii kanan isii intala dhalaati. Laffaatee akkasitti hurkaa buufattee fidde. Haqa sii san akkana akkanatti yoo baafte hoo Huzeefaa keenya. Uzee gammadaa na dhageeffadhu. Ana na amantu. Siin amana. Hayyee maaliin na amanta wallaahi jedhe si kakadha. Ani achi dhaqee nama takka hojii waliin barreen. Ijaazaa bu'ee minaaminii abbaa takka quban qabuun. Dhayinaan riyaa gaafan dhaqees Iliyaas jedhanii gurbaan tokko argan taa'anii jedhu beekta Iliyaas maajuu aras. Nin beeka. Mana isaatiin dhaqe malee nama takka bira hin dhayineen. Duboo mucaan tun eessarraa fiddeetii dhimma kana jettee Eessaa isin jette? Eessaa isin jette? Obboleessa siitiin jettee obboleessi sii direct nuuf fidee nu dubbisiise. Kunoo baalchaa hojii jirraami. Haa baalchaa saahiba kiyyaa baalchaa si saahiba kiyyaati. Akkanaati Uzee kana mee suutumatti itti narraa dubbadhaa jeetiti nutti hime. Karaa saafida isii fidaan irra. Dhaadhu obboleessa ishii si finnee amma ishii. Obboleessa irra dawwala. Obboleessa irra dawwaluu ni dandeenya bara. Obboleessa irra dawwaluu ni dandeenya. Dawwala wanni feete asuma haa taatu. Obboleessa irra Maal fidde? Ati amma fitti hin beektu Uzee. Hin fuunee qabdi. Uzee. Hin dhayine siis. Obboleettii dhalaa ni qabda Uzee akkana hin ta'in. Haa olis bakka alis. Uzee nuti nama asii taa'u akkanaatiif sinee hin taa'u Uzee. Bakka alis haa eegaa gaadite dhaadhu. Kalaas hin beeku jeemisi isiis hin beeku isaas hin beeku. Hayyee. Nama takka illee. Isan beektu. Hin beeku. Hayyee. Bilbila obboleessa. Akkuma maqaa nama deemanii nama duuba deemanii maqaa nama obboleessaa fiti. Bilbila obboleessaa Sanii miti. Akkuma nama duuba deemanii maqaa nama xureessu moo? Bani bilbila obboleessaa fiti. Sanii miti maqaa si xureessuufi miti. Inni albiis irratti haa dawwalu. Sanumaas hin jidduutu inninis irratti dhaqee irratti haa dawwalu. Wanti kun hundinuu bakka taatetti ni eenyu. Nuti kun maqaa hamaa Wanni feete maqaa hamaa kana sirna kaa'uun barbaannu. Jechuun wanni feete sun haa dhuftu. Wanni isaan godhuu danda'an wanna godhuu danda'an maaltu jira? Akkas jettee? Maal godhuu danda'an? Ani eegaan si bira dhufe karaa takka illee kan deemin ni beekti. Laakiin ammoo si bira Bira miti kaa maal si lolchiisee uniin dhaqaanaa jettee na biraa qottee. Ani morooba. Ee haati. Sanii laal waan. Yaa walmi namaa kun numa kajibu. Ani eegaan dalagaa dhufe si bira deemee. Sanii miti waan nama lolchiisaa qabdi. Ati Waan nama lolchiisaa deemte kaa. Maal nama lolchiifne maqaan na duuba deemu jira bara. Amma Maal jaawwanni Uzeefaa fi Roobaa wajjin qabamanii jiran. Naa fete wajjin qabamne. Manjira wali dhufne malee wajjin qabamne. Anaa fete moo. Eegam ijoo biraan dhageettee Awwa kutuba kanaa kana dhiisish. Waa si Maaliinuu maaliin garan didi. Fagaatoo si Bar maallaqa fi maallaqa isiidhaa samii haa seentu. Maaliin haa fiddu. Nuti amma yoo Isaan na ajaa'ibsiisu wajjin qabamne guyyaa takka wajjin qabamne bakka takka nu fuudhanii. Anas bira deeme. Naaf hojii qabamne sira. Daabboo roba. Awwa akkanumatti hin beektu yoo gurbaan kun anuma aarsa walla. Sanii miti. Amma darbar wanti mucaan jirtuu fi wanti roobaan waliin dhufte. Sanii miti. Garuu immoo ati waan kijibarra keessa kana Kijibaa miti waan dhugaati. Waan nurraa hojii. Daabboo. Lola maaltu fide? Lola maaltu fide maaltu fide? Uzee gattaa'e. Uzee gattaa'e. Uzee gattaa'e. Uzee gattaa'e. Uzee. Boo biraan gira gattaa'e. Biraan gira gattaa'e. Uzee. Uzee. Firaanki Firaanki milkoojee jirti. Firaanki. Waan fedhu kadhaa waan hin. La la la. Firaanki Firaanki goonee jirra Uzee. Akka ajaa'ibatti kunoo. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Firaanki ajaa'iba. La maalash natti naara nabii Firaanki dhasi goone. Firaanki goone. Tasgabbaa'e. Jechuun roobaan hoo kan dhufee kan quban qabne kuma na biraa deemte jechuudha. Inni dhabiru si Firaanki si goone. duraan isaa si roobaa dhaati. Kana ta'e balleessan hin deemaa jiru. La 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 la. Dhiifama dhiifama dhiifama. Dhiifama maalash. Dhiifama. Maalesh. Maalesh goone. Sanumaafuu Firaanki. Akka ajaa'ibatti pa goonee jirra. Unola roobaanis unola. Hundi isaanii as jiranii guututtula. Firaank. Yaaliin keenya ajaa'iba. Firaanki ajaa'iba. Garuu Firaanki maal jettanii Uzeefaa? Dhiisi. Firaanki ana gootanii mi? Roobaanis ni jira. Kunoo baalchaa ni jira mi? Nin jira nin jira. Baalchaa baalchaa ni godhati. Dhageeffadhu gammada. Nama Firaanki kana yaadee sabbaa fedhaa ta'u isin keessa. Yooni ani isinirraan kafale daawwattoota kiyya hordoftoota. Yoon ani irraan kafale tana caaltu akkanuma naa eegalaa qaba. Rakkoo hin qabu. Si araarsina si araarsina. Umaa rakkoon qabu. Umaa rakkoon qabu. Ani wanti na aarsi maali ni beektaa? Maqaan na baduu hin jaaladhu. Ani achittis maqaa kiyyaa fi eega asitti illee fi eega maqaa kiyyaa maqaa kiyyaa. Laakiin garuu waan hin taane akka malee na jala dhuftanii isinirraa ni kafalaam ni kafala. Gubbala naas jira jimaa hundila. Jimaa hundi. Orkaan dirraa fuute. Walakaaloo. Akka ajaa'iba irraa buufne hordoftoota fi jaalatamtoota keenya. Salaam subscribe like share godhu hin dagatinaa. Laakiin ammoo piraankiin ani isiniif godhu isinis na eeggadhaadha. Inninis isaas nama hundaa'u akkasuma naa qabadhaa ta'an. Ta ajaa'ibaatiin hin qabee isinii dhufa. Inshallah piraanki ani jalqabaa fi irraan tana na godhanii gama fuulduraatti anilleen irraa hafaleetiin eegee kanaan dhufan. Dhufeetiin jiraanis. Ni kafalataara. Ni kafaladhaam ni kafalata. Ayyee hordoftoota. Subscribe like share godhu hin dagatinaa. Galatooma. Gaantu. Egaa daawwattoota keenya osoo nan hin eegin prank dhufanii na godhanii ni qamaanaa koottuu anaan jaan. Bakka kanaa kanaatti ka'ee gisee nan bira dhufu kunoo roobaan an quban qabnes duuba wal mari'atanii dawwalaan dhufee kunoo akkana na godhan. Hundumaafuu isin inshaallah anis prankii eegan irratti eegalan isaan hundaa'uu deemee irraa naan kafala. Abdiin qaba. Isin like, share, subscribe godhuun dagatinaa nagaa Pa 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 irra goonee gurbaa moo. Gurbaa urgaa shiraa goone moo.